gadi ba'e poolisi ana qabde nagashitu jedhu natti mifurmaatu. Duuba kan jedhu adumaan jiru. Qaamni kee muluu dhugaadha gubataa raabe urga galeessa ganamaati waan takkatti illee nyaanna giniini qofatinaa gannite baddansa. Lakkoofsa kiyya qabadda dubbistole. Imo malee WhatsApp sin qabu narra gubdeerti. Imoolee narra gubdee na adda baafadhe. Lakkoofsi akkamitti na erga taree? Akkamitti na erga taree lubbuu? Anoyyuun beeku ganniyye. Namtichi maktaba lakkoofsa ishee qabda. Lakkoo maktaba sibiilisa lakkoofsa ishee qabda. Hin qabu otoo qabaadha kanarra kan. Amma arabditti fedha kan hin galtu sin jiru. Arabditti ishee akkanaa miti bara ishee kun guyyaa kudhan qofa adda hamma dhufe guyyaa kudha tokko. Hin galtu jedhanii biiroo na rakkisanii biiroo bulii soddomaan ta'a biiroo bulii soddomaadha dhukkubee jennaan. Achi ammallee hin galtu naan jedhanii jenna akkam taaree jedheeti. Achillee ba'ee addu yoo dhufee jedhu kaleessa odduma rafeeru bakka nyaadhee ka'ee dhiyana koo yoo rafee jedhu bakka akkuma wanti nanaasisee ka'ee yoo jedhu akka ibiddaati qaamni kiyya marti nama ba'ee jira. Amma hin galu. Ganni bee bara naa himanii baaba hojiirraa Usuma kee immoo naa kenni yalla. Okay. Usuma kee immoo naa kenni. Meeqaaf dubbannee dandeenya bani Adam? Meeqaaf dubbannee dandeenya ta'i? Kun maallaqa nyaatamne jen? Kuni dallaalli fide akkatti nu awwaala jen ijoolles heeraasaatti guddaan kan taballattu suda kalleena. Baga nyaatamtan. Kana barbaade. Meeqa gaafadha barbaade na hin jiru lubbu. Nyaannan godhaan. Nyaannan ta'uu nyaatu. Hayya Habibti asked lakko aster ataskeme aster tu lakko sak asked Habibti lakko sak asked aster lakko sak imona ken abbo boleh ketemu kau mesra bershoy pagas darbani aster lubu follow de bisa bijira maybe bakat ufte cepat tidak fakate aster intana follow godato kesan kunna majolen kunna mudan desa akata tidak ayah si lakko sak esa tikanimo Hamma sifa sai kuno lakkoofsa barbaade baafataadha. Ayyee baafadhu toratti ni tole lakkoofsa. Eshi tayyib boontu wallagga hagashin lakkoofsa na baasutti taabtaab godhame sin inshallah gannin mana murtii waliigalaa sinitti fakkaate taabtaabiin gootan taabtaab godha harki keessanii hojjeta saa taabtaab gootanii duutanii Ganni banashina natti waan tokko murtii tokko na gaafachisa. Ganni murtii maasitti maali murtii kasitti musulmaa mootummaan Saawudiiti lubbu mootummaa Saawudiiti. Namni mana sudaaraa keessatti hidhamee mootummaan gaafa ofii jedhe galcha malee namni sagalee ta'eef namni dubbateef namni iyyeef namni sabaaf hin jiru lubbuu xiyyaa. Gaafa mootummaan bahayii jee isaan galche gala obboleessi kee kana biyyaa. Amma asitti ganni sagalee taatee fi ganni sagalee ta'uu fi baattee furmaanii dhufu tokko hin jiru. Furmaanii kan jiru mootummaa Saawudiitii fi Rabbii harka jira. Masalah. Nama gochuun danda'u jechuudha. Bakka dhaqiqa mootummaa Saawudii gaafa beeka maareddana. Boontu wallaggaa dubbadhate. Nuti gargaaru kan dandeenyu nama dhukkubsatee biyya galuu barbaadu nama mootummaan maadaamiin dararaa jirtu ijoollee barrii itti cufamee maadaamiin dararaa jirtu ijoollee haala hamaa keessa jirtu malee mootummaan hidhee maal gochuu dandeenya nuti? Nama mootummaa hidhee maal gochuu dandeenya? Mootummaa dhangal lakkisi jennaan inshallah mootummaa dhangal lakkisi jennaan nuti. Nama maadaamiin dararte immoo dirqama inni iyyinee fi sagalee taanee fi rakkoo san keessa akka baatu taasisna. Immoo kan kufee karaarra jiru karaarra hin kaasna.
jiran natti naquu nu nafuuf sirga ganamaati. Mataa kiyya budaan harka nyaata natti fakkaate. Habiibti dubbadhu mee boontu. Shi boontu tun isin jirtu tole ishi. Kiyya intala eessaa jedha. Kiyya intala salaalee. Rabbi naa nyaatu. Alsaafnaa dubbannu kan mootummaa maal gochuu dandeenya? Boontu saleenti. لا خلاص كبي عادي ديسي دي التطم بدنا ندم تطمئن بس يلا ganni sanyii jirtaa jira haadha koo. Dee asuuta taaptaap iyyuu naaf hin goon barreeffaniif maganni warra akka tambichaatti bu'an. Taaptaap naa godhan irraa bitaa ani Habiibti ne maariiddeena. Okay, bareedduu shawaa dubbadhati. Kiyya dubba'u. Okay, kiyya hin jirtu. ويا غنيتي دبچ ارا جرا غلطا غا كاي جرا جيتي Taaptaap waa. ميراتي Nagaa godha fittuu. لغنو جراتي Uffata laga jiraatte mataa keenya nyaata. Mana jedhamu kiyyee. شي جاما ترسا كا غنيتي يا مالو مارتي تو كغارو Mana jedhamu saruu. جاما ترسا كا مارتي تو كيسيو كسنجري Mana mbede budaan harka nyaata budaan harka nyaata nama keenya dubbisuudha Oromoo اني ارا لكي غنيتي اورمون بودان قبل جرم سينياتي مالتوتو انا كياتي تو فيتا Mana Oromoo qulqulluu bitaa jira Oromoo diqaalee baay'ee jiru. Arabbaan sagantaa baay'ee jira. Oromoo qulqulluu bitaa jira. Keenya afaan Oromoo afaan Oromoo ta'ee bijimaan ruhuudha. Baay'ee jira kan abbaan sagantaa maa haadha koo. Hayyee mana jedhamu kiyyaa. Ganni Mana jedhamu. مالا جاجم اما براني غركي تنجم سعودي انجرا مالا warra eeguutu barbaade kosumesina. Okay, lubbu dubbadhu. Saroo koo dubbadhu. ganni koo dhiifama ishii saree koo akkam nagaa Mataa koo daakuu. jirta ganni lakkoofsa biree barbaade ishii lubbuu dhiifama wajjiniin. Biree mucaa magaalaa sana biree kan gizee duraa bira Kina lubbu qabaachuu baachuu danda'a. Maybe qorqonda. Saate xarree beetti ilaallichi chiina mana abbaash largillish taadha. Tukaana. Hayyee dubbadha. Ila kidaan umraati gara simbuusaan hunda keessaniyyuu. غني Hayyee dubbadhe. غني اكمت Nagaadha akkam. نغا قبدا جرتا Fayyaadha maal jedhamu. قبا غلط سال الحمد لله وتكون انا جمين بنات شن جچون بقى ولما نسينسو كيتي غدا غمدي بيتا Hayyee. دغيا جرتا غني ياو ما سريو فتاي ديتا Dhagaan siree dubbo. من كي من جاللا بدا جرابر Uffata lubbu mana kiyya mana siltee bittaa gurgurtaati silteedhaan maaltu Oromoo na godhe miti. Ayyaam siltee. Ayyaam. narra gubdee jenna adda faafadheera. Okay, ishi. Lakkoon Itoophiyaa. Qoy. 25 Ishi duwwaa 9. 21 21 47 47 96 96 95 95 Wasaappiin qabu saa? wasaappiin qabu eeganni Qoy ishi. Imoo qaba malee wasaappiin qabu. hin qabu. Nashi qoy Asteer. Asteer. Yoo? Egaa naa gargaaru Waaqayyoon imoon kee naa ba'ee hin beeku lubbu. Nan laala. An kan jedhu Please mee ijoollee warri lakkoofsa shinaa kennuu dandeessan naa qaba barnaa.
lakkoofsi ishee naaf hin baane bagabri. Asteer hin baane lakkoofsi ishee. Asteer hin baane. Maaliif dide laata? Mee ijoolleen lakkoofsi kun sinii ba'uu danda'ee dubbisaa bagabri. Dubbisaa mee anaan aganaanyaa. Mee lakkoofsa yoo qabattee si baalaati. Imoon kiyya immoo hidhaa jira kan ba'uuf. Bakki isaan imoon koo hidhaa jira beektan. Ani waan nama dubbise malee namni dubbisuu hin danda'u imoon koo. Asteer. Lakkoofsa kana WhatsApp buufachuu dandeessu ati? Lakkoofsa kana WhatsApp buufachuu ati immoo itti qabadhu gaaddise. Lakkoofsa kana WhatsApp buufachuu dandeessu ati? Isin naa kenna buufadhe si deebisa. Mee lakkoofsa kiyya siifan kennaa lakkoofsa kiyya WhatsApp buufadhu yaalla. WhatsApp kiyya biratti buufadhu. Yaalla buufadhu WhatsApp. Qabadhu lakkoofsa immoo WhatsApp buufadhu godhu. Asuma keessa ta'e too WhatsApp download buufadhu gadi lakkoofsa siifan kennaa hin buufatta. WhatsApp kiyya lakkoofsa hin buufatta yaalla dadda. Asteer Imbooyin emme lakkoofsa keessa immoo sanarra deebimee qabanna yoo bahee fi gannee dubbisna jechuudha. Lakkoofsa ishee qabadhaa sanittan hima bahuu fi naa bahuu dide ana beektaa? Emmee akka irratti miidhan. Qoy WhatsApp bannaa fi haala salphaa WhatsApp bannaa. Dirqama WhatsApp banamuu qaba beektaa? Lookiin argachuudhaaf WhatsApp banamuu qaba. Yaalla Asteer. Yaalla. Lakkoofsa WhatsApp siifan kenna daddaf. Asteer. Mootii qabatte ittiin buufatti ta'a ganni googilii keessatti buufadhatte. Inni taisii wanti goote hin ba'ana. Dhimma ati wanti isaanii buufatta ganii lakkoofsa siidhaatti. Raqama siifan kenna raqama koodii isaa tuttan himaa haala salphaadhaan buufachuu dandeessan. Ganni akka Yaalla adda fodoon taree sirratti hin cufatin Andireessa kennu kennita lookishina ga'e. Isin taa'u godhame. Bayyasuus. ganni akka moolte. Nagaa oltee lubbuu qaba. Fayyada. Maa saabira si dubbisee. Ayyaa koo dhaqqa. Waata saabira. Jira waata saabira si dubbiseen ture maanaan deebinee. Maallaan jette lubbuu maallaan jette. Shifoonii barbaaddii mucayyoonni suura naa erginaan naa erguu diddee gaaddanyaa tiyya barbaadaan odoo ta'ee nama marataa asirratti. Shifoonii suura kaasatti ergaare? WhatsAppidhaan yaalaallattu ishiin TikTokii waan hin qabneef. Iskiriishotti hin gootu reeguna shifoonota kan. Nama jabaadhaan ta'a miti. Ishi qotu. Eeyyeen hin taa'e. Saayiziin ishii maal ishii? Anaadhaan beeku ani maltiin laala jette malee saayiziin natti nimni ka. TikTok kan qabdu ishiin beektaa WhatsApp illee hin qabdu silkii kiyyaan talabachuu barbaadde. Si bira hin jirtu reefi? Na bira hin jirtu ollaadha malee. Haadhaa fi haadha ishiitii fi? Iskiriishoot godhi beekti kan. Iskiriishoot godhi itti agarsiisa maalati ta'u kana. Godhaan an biraa jira. Godheera. Iskiriishoot godhati itti agarsiisa.